sin jettam. Armee isaa darbatee kuffisee dudda kutee ija kootiin an dhaabadhee ilaalaa jira. Seenaa xuraa kanaa nama qabudha mubeen keessan. Inni lammaffaa amma sheer godha inni gudiin dhufeera. Maal saa dhukkufate jettam mubee. Ayyaromo. Ayyaromo ko. Malaga kini tani nuku bejetani. Irrana kamman sisi rawanta yep kana raso barbaad nentoria. Malifan kana yaadatte ummata miskina badii tokko qabne kan aasa'uu barbaade akka inni lamii nyaatamneedhaaf. Akka jedhe isa duraanii isa tarraan. Anumnan gabu jedhe na ergaa lafa siin jirtutti nan dhaqaa Turkii jedhe. Shigara qubna garaatti deebinu. Yeroo dhukkubfatee isin miidiyaarraa wal fixxan. Yeroo anaaf an qofti kunoo akka suuraa wal bira kaanetti Turkii waliin dhannu. Yeroo dhukkubfatee mubeen Turkii jiru ana kan bira jiru. Waraabaa bakka kana. Yeroo Turkii waliin jirru dhugaa gooftaa isa jiraataati guyyaa lama malee hospitaalaan dhanne. Hospitaala keessa jira mubeen laayivii galuu hin danda'u jedhee yeroon itti isiniin haasa'u jedhi jennaanan jedhe ragaana na qofa miti. Nasree boos mucaan turjumaana toroggomaa ture. Mubee hin jaallata laayivii irra fidame quraana rabbii qabee kakatee akaadu sobaa jedhu. Nasree boos waliin guyyaa lama hospitaala dhaqe bishaan dhangala'aan bucuun tokko kalee kee irratti baatee jirti jedhan. Doktaroonni sirraa kaafna jedhan naannoo doolaara 1,500 moo maal kaffalchiisan sana booda sukkaara keetu dhiibbaa sitti fidaa jira ispoortii hojjedhu malee dhukkubni nati jedhaa jirtu kun sirra hin jiru jedhan. Yaaliin xumurame birrii 1,000 wayi ba'e namichi abbaa miskiinaa isintu jedhe nama birrii jaallatu inuma iyya siree irra ciise. Birrii koo nyaatame ummataan dhukkubfadheen du'aa jira. Maa inni dhukkubfatamee du'amu halkanii guyyaa akka naggaadee uffata bitaa oolanu achi. Ambaasaaddari amma isinitti qaqayyaratee bakkee fiiguu kana bita maallaqni keessan inni isin dhukkubaa ergitan. Ana karaa Giriikiin geessuudha. Imbaasiidhaan birriin kaffalama birriin keessan. Ana Giriikitti erguudha imbaasiidhaan birrii kaffalee na hambisa achitti. Iddee kanatti harka nyaadhe fakkaataa namatti uffata bita waan tokko godhaa maallaqa Oromoo isan inni na nyaachise asaabbatee natti himuun gaafadhaan an kaffalaan. Amman qabu firkaa qaba amman dhabe obbolaa koo kiristaanaa harkaa fuudhee isiniif an deebisa Oromoo an badiin qabu isan na nyaachise isa uffata naa bite. Sana booda halkan Nasree boos jennee mubee jennee ana jennee viidiyoo tokko argadheera booda nan gadhiisa baararran bashannan muusa tuuristiin bashannan nu achi dhannee bashannan. Oromoo manni miskiinni gara laafessi inni yaasi mubee kee jarabbisi haa fayyisu abbaa dhukkubfataa yeroo sisin. Nu abbaate halkan baariirra dhannee bashannanna hin nyaanna hin dhunna. Ayyaromo Inyanna hindunna himbashannanna ammas gaafa birrii nur katabbatte gaaf tokko gabbaanee haadha manaa isaatii waa bibbituudha jedhee doolaalli kiisa isaatti qannase borsaa wayiifaa of hirkaa qaba ture. Gaate birrii araadaan jirti gaa gowwaa fajanjala kana miti keessaa fuuteetti hattuun Turkii doolaala mattaawwa qiyaasa doolaala 2,000 fooyi minaamni fokkifnee irraa wale naan jedhe. Birrii dhabnaan Oromootti iyyuudha wanti inni beeku. Ammoo birriitti yeroo liqeeffate sana gaa. Irree sheer godhaa meerree namni. Waan ragaa qabu dhugaa gooftaa isa jiraataati. Lafeen armee kooti naa waraan waan ragaa qabu isinitti maa jira. Birrii Turkiin nu keessaa fuuteetti eessatti lafa bashannanaatti Nasree ilmi boos dhufee agaafatama.
Nasreebos ilma islaamaati nama sagadu nama hin somne ijoollee baale ijoollee arsi Nasreebos isa jedhamu isa mubeedhaa turjumaana godhaa ture utuu inni mubeedhaa wal hin argin yoo inni mubeedhaa wal arge ijoolleen islaamaa maal gootu quraana qabee wanti awwaleen jedhe sobhaa jedhu angaafa sana kiristaana miti ummanni kiristaanaa moof keessaa na baasaa kun soba taanaa. Nagataa bakkeetti kiristaanni yoo haasaan kun sobaate ijoolleen islaamaa waan anaasaa'u mirkaneeffachuudha maal gootu Nasreeboosiin fidattu mucaan Nasreen mubee jaallata wanti isin beekuu qabdan quraanaan kakatee akiraa sa'a balleessu wanta nama haasa'e kun soba jedhe kana kanatti qabattu sana booda eddee bashannanaa osoo nu jirru baarii irra gaha bakka hospitaala jira jettu siin baarii irra jirra kunoo Oromoo koo shamarran qullaa rahaa intala gaarotii ergeera viidiyoo kana hunda sobaa jettu. Rahaa intala gaaroo siin mana koo farrii dhuftu booddee siniif anfida soba jettu. Naa bashannan yaawwee koo naan jette. Yeroo mucaadhaan hin haasofne. Baararra dhannee Oromoo shamarran qullaa isin dura yaa'aa in caffaramaa aadaa turkiitu caffaramaa fataa jennee gaafa birriin haphatu mubeeni. Attuun eddee bashannanaa sanatti borsaa isaa jalaa fuutetti dooraala kuma lamaaf ho'ifaan. Ammoo Oromoo miskiina qaba miti halkan mana banate iyyee an dhukkubarra hin jiraa. Sheekiin tokko kan birrii koo naaf hodhu hin jiru koopiliinkii qaxaqaxaa. Islaamni kiristaanni dhugaa keessan tarra baay'ira koopiliinkii. An birrii koo namminaa baasu hin jiru sheekiin tokko namminarraa dubbatu hin jiru. An du'eedha jedhee uummata Oromoo kanatti jarra akka turuun namni biraan beeku an rakkina gosii sanaa keessa taa'ee jiruu sana keessa saatii hoteelli koo cufame waan hundaa beektaati kassaree gara hundaa dhiibbaan irra ga'e gaa'ela koo keessa rakkoon guddaan mudate saatiin rakkadhe keessatti na baanii akkamittan waa yaaduu danda'a. Rakkinatu zimmina jechisiisa rakkatanii na xooman ulamaa guddaan naan jedha. Sababa kanaaf dhiifte. Koopiliinkii taasisaa faamili ergaa gorsaaf ergaa guddaadha na baane rakkatanii na xooman hunsiin jedhe. Salaamu alaikum. Nabi. Assalamu warahmatullah. Sheeko taakam. Ala wassalam. Maal nagaan miti maal? Irtaa president. Nandallanaara. Wallahi laazim baay'ee sandallanaara. Maalif? Maaliif hin dallanne borobbeedhi. Maaliif hin dallanne rabbeedhi. Yoo waan goonu dhabneef ikkoo mubaarikii wajjin waan baay'ee ta'an irraa ani waan hin ta'e keessaa mudannoo tokko guddaa tokko ijoollee amma furii nu abaluun jedhu isaanuuf beeku tarii as jala jiraachuu danda'u. Mubaarik natti bilbilaara amma kaasaan jiru Mubaarik qoy wanti irra jira. Kottu jedhin kottu kunoo obboleessi keenyas kunooti anis kunoo guumaan kan yeroo sana waan cimaa wajjin ta'e kunoo kottu mormii jedhi mee nan dhaggeeffadhaa soba jedhu waan. Akkoo qabu qoyaa. Mubaarikuma. Ani yeroo lama isaaf bilbileen ture jalqaba. Kunoo pirezidaantii maammeenaa naafis hangafa isaafis hangafa. Mee nutti afara duwwaa mime taa'ee nu dhagge hangafni keenya nu haa dubbatu orman galchina waa mime Mubaarikiin. Mubaarikiin mataa ta'a? Maalani mataa? Mubaarikiin rachuu osoo hin ta'in maamme qoy yeroo tokko. Maalani mataa? Mubaarikiin rachuu osoo hin ta'in yeroo tokko maamme qoy. Mubaari bayi deebi. Mubaarikiin bile meef sagalee isaa deebisa. Miyuutii irra jirtu pirezidaantii maamme? Mubarak maal si godhe? Orma haasa'u pirezidaantii maamme ani isinitti himu. Jechuun yoo Mubarak si gorra'e waa'ee Mubarak gabbaatii dubbachuu qabdaate. Gittin godhe dubbadhu. Kamisii qayyaratte? Kamis qayyarka? Gizee lama du'a natti labseem akka wallaaluma isaatti. Isin ergi amma immoo pirezidaantii maamme. Ana qotosuutti iyyuutti ati dhugumatti pirezidaantii maammeedha ati beekaadha. Qotosuusa qoxosuu keeti yeroo inni gizee lama du'a natti labsu
guyyaa tokko dhaabbadhu mu bejettee taati isaan gafa. Silmiin eddee laaftuu laaltee ciniinti jedhan barsiisaan koo. Natti afaan banuu dhufte akkam qoxusuu keenya ajjeesta du'atti labsita jettee hanga si'ii qoxusuudha. An qoxusuu shanaffaa moo meeqaffaadha si. Isa na caalutti horiine anuma siisii laaftutti horii'uu dhufte jechuudha. Galatoomi ulfaadha. Eddee sii laaftu qabatteetta jechuudha takka keetti. Amma natu yaaduu dadhabee harruman ga'u duniyaarra silaa qaatan kufee cabaniyyuu. Nabaan ergadhu mul'attu. Haala kana nama gorsitu bro. Mubaarikiin himachuu dhuftee naan jettaa fedhasda. Mee ormaa duniyaa kanarra jiru keessaa gizee lama dhiisi. Nama gizee tokko du'a natti labse mee Mubaarik obboleessa kee malee fidi. Ati iyyuu nanni waa balleesse obboleessa kee jetta. Obboleessa keen siin jedhaanis. Mee mubee malee nama na gizee lama du'a natti labse mee fidi. Yeroo lammaffaa. Awwe. Nabaaniin maal ta'e? Lakkoofsa tokko barreessaa jira nabaaniin. Maa gastiin ergatanu? Moodita nabaaniin galchaa argaan jiru. Gastii ergadhuu nabaanii gamanumaanii. Egaa hordoftoonni awwalee hundi keessan iyyuu akkam jirtu jechaa obboleessa koo awwalee akkam nagumaan jabaatta. Jirra akkam. Jirra alhamdulillah. Nabaaniin galchaa asichan goolaba nabaaniin galchaa mooditaroonni argaan jiru. Nabaanii ol harkisaa fi wanticha mee tarii waan kana akka inni xumuramu goona inshallah. Haala jiru gabaabsineetuma. No, wanti jammarames wanti xumuramus hin jiru. An garuu dhugaa dubbachuu taanaanii akkuma mana baaniin jedhee viidiyoolee garaagaraa namoonni natti erginaanii gama messengeraatiin illee siifan dawwalatuman jedhu. Atis laayivii jirtaan si argee hojii biizii na godhe. Kanuma keessanii egaanii waa dafee dubbiitti illee galuu hin barbaadu. Gamanumaanii uummata keetti naa himee adabbiin irra jira akkanarraa kaasan qophilikkinaaf godhanu. Otuma jara gargaartu maal balleessiteef immoo? Wallaahi hin beekne na adaban adabbii wayiin irra jira hundi keessaniyyuu ilmaan Oromoo qaqqaaliin irraa kaasaanis jedha sagantaan qaba. Amini jarri gaarummaa guumaa shoo beektanu sagantaa guddaa qabas gidduu kana. Please profaayilii isaa jala galaatoo koppilinkii taasisaafi. Mooditaroonni nabaanii shaafitti bu'ameera taanaan. Anammaa arguun dadhabe. Mubaarak tuqxee jennaan laal Mubaarak tuqxee jennaan laal bakka jirtu siirufnu Mubaarak qofa akka nurraan tuqu. Mubaarak iskiinii jedhaan jala hundi keessa. Mubaarak onnee teenya keessa jira laal onnee teenya. Mubaarak salphisuuf warra armate kan amma isaan gadi san deebisi. Hin salphatu Mubaarak yoomillee mataa keenya gubbaa jira Mubaarak. Mubaarak kiingi jedha hundi keessa. Maaltu na dhibe? Komentii wal fakkaataa barreessa akka waan takka isaaniin dubban. Akkamitti mootii keenya salphiftan ammoo. Mubaarak jechuun bari nama sila osoo inni jiraachuu baate sila Oromoon tun mataa waliin qabanne ammoo. Haadha manaa kee kiif mootummaa keenya jawaati. Yoo barbaadde haadha manaa kee Mubaarak musammaa tiktookii kanarratti mootummaa Oromooti. Meeta ragaagge haadha manaa qabda haadha manaa kee kenniif yoo barbaaltu na dhibe. Dhufuun kumni tokko goommaan guutu. Ilaa abbaa abdii kun guuma miyuutii kaasi na amani diina mubeeti. Maalla gochuu dhufe beektaa mubee. Qaayidaan jarra abbaa abdii kun keessan qulqullaa'anu beektaa akka miira keessa galee dafee ragaa gayyaasuudhaaf. Ati immoo dhugaa ulfaadhu hawwee. Rabannaati ana deemsa mataa namumti na hoogganu hin jiru lafa kanarra guumaan. Akkan itti ka'u beeka akkan itti dhaabadhu beeka. Kanaafiyyuu maa inni beektaa? Ajannus bareennus walumaani wannan kana siin jedheef immoo tarii hundan dubbatanuu harkan dhungatanuu jedhu abboonni keenya akkaataa guddisa keenyaan beektaa akkatti guddanne atillee wantoonni darbeera haala jiru kallattiidhuma keessootiin ati Mubaarak utuu waan kana gabaabsitanii
gaariidha jedhee yaada. Ijoolleen keenya warri jala kana jirtanus nama na arrabsitanii nama walitti hin naqinaa. Obbolaadha ijoolleen kuni. Yoo waan fedhellee ta'e jedhee rakkina irratti wal ilaaluun xiqqeenya wal xiqqeessuun mubeen amma fakkeenyaaf awwal mubaarakii yoo xiqqeesseera ta'e ofumaaf xiqqaate maaliif isa qaama isaati qaama keenya waan ta'eef akkasitti hundi keessan iyyuu nu hubadhaati warri kommentiidhaan mubeen akkasii mubeen kana awwaleen kana jedhu aariidhaan waa dubbate awwaleen aariidhaan gadi ba'ee obboleessi koo akkana naan jedhe jechuun qabu mubeen isaaree obboleessi koo akkana naan jedhe jechuun qabu suutuma jedhanii wal amansiisanii dhimma kana xumuruun gaariidha. Bor numatu walitti tafa waan ta'eef numatu walitti tafa ajannus gaaromnus bareedinni kan koo bareedina keeti guddinni koo guddina keeti numa wal kafana numatu immoo walii qoricha numatu walii degoodha waan taaneefi haala jiru hundanii awwalee akka nama si jaallatu tokko takka obboleessa keetiitti wanni asitti immoo irra hedduun namoota akkuma ati jalqaba irratti kaaftee namoota jechoota si keessaa ba'uun mubaarakiin deebisanii waraanuudhaaf itti qophaa'an namoota jecha mubee keessaa ba'uun si waraanuuf qophaa'an irra hedduun akkasitti hubadhu waan jiru hundayyuu haala jiruun miira tasgabbii ta'een wal bira jirra nu hundinuu anas ta'ee siis ta'ee mubees